Maali dhibeen keessan? Dhibeen keessan maali? Dhibee kana ilaa dheengaddumayyuu qonnan dhaqee gaafan qonna dhaqeedhu lafuma bariidha xiqqoo qoqorritiini. Amma akkamisin godha? Gammachuu koo waa meetan ilaa gammachuu sangaa kana soofin jedheen kaa. Akkamisin godha? Dhibee keessan waan atti madda. Isuma sitti muufani mucaaku. Dhiisaa gaa waa'ee qonnaa akkamisin godha? Mallattoo maaliif sirree jira? Haa ta'u ganaman iyyuu irribumarraa gaafan ka'ee daanqoonuun iyyine amma lafti immoo barii tutte taa'eeni. Dhiisaa waa'een daanqoo amma dhibee keessan natti maddaa namatu jira taraan baay'eedha. Isuma sitti muufani mucaaku. Dafaa kaa'in daanqoo waa'een daanqoo naasenaa qasitti dhibee keessan duwwaa maddaa. Haa ta'u kaase. Ofii dhuftamini moo daanqoo fiddanii? Maal mucaakoo eesha ta'u isa dhiise. Eeshe. Asii ilaa dhukkuban mana dhukkubdu kana dhakibbituu dhukkubnaan gaafachuu dhanneetu. Kan kibbituu dhiisaa kan keessan. Isuma sitti muufanii mucaakoo. Dhiisaa gara kibbituu ma fayyadeen oftuuti. Kan keessan akkamisin godha? Haadha kibbituu miti. Fayyan ilaa guyyaa lama ciisani anuu dhaqee gaaffeera. Haadha kibbituu dhaabuu gabaatti dhuftanii dhibee keessan duwwaanatti maa mallattoo dhibee keessanii. Isa sitti muufanii mucaakoo. Maal hojjettu haadha kibbituu irratti kan keessanii madhaati akkamisin godhaa damnee furmaata isiniin tutni ilaanna. Ilaa ganamuma kaalaa xiqqoo kan na jalqabde. Eeshe. Dhannuma kana bubbutuu jalqabnaanin iyyuu daanoo koo waame. Eeshe. Daanoon jedheen. Daanoon koo dhufee ilaa sangaa camadaa an xiqqoo na dhukkubuu yaaddeedheetuun isaa wajjin haasa'uu. Dhiisaa isa dhiisaa ka maali abbabbaa dhibee keessan mallattoo dhibee keessanii duwwaanatti maddaa. Isuma sitti muufanii mucaakoo. Dhiisaa ka waa'ee daannoo waa'ee ganamaa waa'ee dhakibbituu dhiisaati mallattoo dhibee keessanii duwwaanatti ma. Dhibeen koo kun ka taayipoodii taatii moodhanii namni shakku. Dhibee keessanii ana beeka mallattoo isaatiin duwwaanatti madhaa. Taayipoodii maka. Ana moo isintu beekaa mallattoo taayipoodii? Dhukkuba himadhuun jennee mucaa. Mallattoo isaa himadhaa dhukkuba natti sitti ma. Ilaa ganamuma rafiitaa ka'eenii ka. Qonnaan deemuuf nagaama bullee galgala waan si dhibulaa haati ijoollee kootii buna danfisnee buna teenyee waama darbe kaasnee taphataa turre galgala ka. Riiferis ni barreessuu callisee masiniif. Haasaa masinitti buusuun saayyuu dhukkuma biraadha. Maalettaa mucaa. Dhibee keessan mallattoo keessan natti madhaa akkasna godhaa yookiin na balaqqamsiisaa yookiin isan qabu waa'ee maalette isa ol baasu kana. Balaqqamsiisaa ol deebisaa. Isa mucaa tokko bar tokko hin boqotelleeti asii ilma baabirruu tokkotu akkasuma godhee itti cimee mana yaalaa geessaa inneetu kadhannu. Maa waan nama du'e haasoftatteessanii isinii? Maalette mucaa. Mallattoo dhibee keessanii natti maan jedhaaraam. Taayifoodii maka.